Akkam jirtan daawwattoota keenyaa kun qophiiftoomaa torbaanitti qindaa'ee yeroo kana dhiyaatudha. Qophiiftoomaa addaatiin obbo Jaarsoo Ideemaa ittaanaa hoogganaa biiroo bishaanii albuudaa fi enerjii Oromiyaa wajjin turra. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Obbo Jaarsoo Ideemaa ittaanaa hoogganaa biiroo bishaanii albuudaa fi enerjii Oromiyaa duraan dursinee hedduu isin galateeffanna. Mee gara gaafii kennaatti ka ce'uudhaaf albuuda jechuun maal jechuudha? Mee achirraa haa kaanu. Galatoomaadha. Albuuda jechuun qabeenya uumamaa kan biyyee lafa jalaa fi lafa gubbatti argamu, kan gatii qabu, kan gatii baasu, qabeenya ummataa, qabeenya mootummaa, qabeenya dhala tokko adoon ta'in dhala gara dhalaatitti kan darbu jechuudha albuuda. Gama maalummaatii fi akkasumas hiika albuudaa faanatti aansuudhaani Oromiyaan gama kanaan maal fakkaata? Biyya keessaa fi qorannoowwan biyya alaa dhaabbilee mootummaa fi dhaabbilee dhuunfaatiin mul'isutti naannoon keenya naannoon Oromiyaa albuudaan dureettiidha, badhaatuudha. Facaatii albuudaalleen gosa albuudaalleen yoo walitti deebisan addunyaa xiqqoo jechuu dandeenya. Albuudoti kabajamoon, albuudoti ijaarsaa, albuudoti industirii, dhagaan kabajamoon kan sibiilaa kan adda addaa godinaalee Oromiyaa keessa jiran hunda keessatti facaatii adda addaa kan qabu kan jiru ta'uusaa mirkaneeffannee qorannoowwan kun ifa godhanii jiranii. Kanaaf qabeenya guddaadha akkasiin qabdu. Misoomni damee albuudaa kun wayitii ammaa kana akka Oromiyaatti keessumattuu seeraa fi qajeelfamaan heeraaf seeraan gam hoogganuutiin hojiin hojjetamaatiin jiru hangam quubsaadha. Qabeenya albuudaa kun seera qaba. Heera mootummaa federaalaallee keessa jira, kan naannoolleen keessa jira. Qabeenya uumamaatii albuuda akkuma jenne heerri mootummaa naannoo federaalaa kan jedhu qabeenya uumamaa irratti mootummaan federaalaa seera baasa, labsii baasa. Aangoon immoo naannoleef kenname seera kanarratti hundaa'uudhaan qabeenya uumamaa yookiin albuuda ni bulchaa jedha. Bulchuu jechuun immoo eeyyaman kennanii eeyyama saniin bulchanii bakka rakkoon jirutti haqanii jalqaba haga dhumaatitti fayyadamummaa uummataa fi mootummaarraa mootummaatiif akka inni oolu gahee taphachuu qabu akka taphatu kana kan goosisuu qabnu. Kuni labsiiwwan adda addaa galii albuudaatiin wal qabatee eegumsa naannoo albuudaatiin wal qabatee bulchiinsa albuudaatiin wal qabatee labsiiwwan adda addaa kan federaalaa fi mootummaan naannoo Oromiyaa baasee jira. Kana keessatti keessattuu haaromsa gadi fagoo bara darbe gaggeessineen xiinxala adda addaa gamaggama adda addaa gaggeessinee jirra. Seerota hojiirra oolchinu kana keessatti qaawwii tokko tokko akka jiru ilaalleerra. Qaawwiti kun maal fa'aa jennee yoo ilaallu inni tokkoffaan eeyyamoota naannoon kennuu qabu kan ministeera albuudaa kennee jiru jira, kan gara fuulduraa sirraa'uu qabu. Seera baasaa aangoon heera mootummaarra kenname naannoleen immoo bulchaa waan ta'eef inni kun kan sirraa'uu qabu akka ta'e irratti mari'annee jirra. Kanaafis wixinee qopheessinee jirra. Qaawwa tokko jenneeti kan fudhannu. Gama biraatiin gama wixinee booda qophaa'etti itti dhufuu hin dandeenya. Gara fuulduraatti fi akka karooraatti kaawwatamuu danda'ama. Federaalli seera baasaa. Seera baasuudhaa fi bulchuu jechuun mee achirratti iftoomni jiru maalidha hiikkaasaa wajjin? Kanarratti labsiiwwan albuudaa baroota adda addaa baan jiranii. Labsii sanirraa ka'uudhaan dambii fi qajeelfamoota adda addaa kan baan jiran. Labsiiwwan kana qaamni hundi karaa guutuu ta'e irra mari'atee jira jechuu hin dandeenyu. Garuu mari'atanii jiran jechuu fudhachuu hin dandeenyu. Garuu labsii qabeenya uumamaa, seera qabeenya uumamaa yoo jennu albuuda ta'uu danda'a, bishaan ta'uu danda'a, lafa ta'uu danda'a, enerjii madda enerjii ta'uu danda'a. Kun qabeenya uumamaati. Mootummaan heera mootummaa irratti mootummaan federaalaa aangoon kennameef seera baasaa jedhee kaa'eera. Keewwata 51 fi 52 irratti naannoleen immoo qabeenya uumamaa kana seera baasan irratti hundaa'uudhaan in bulchanii, in eeganii, bakka rakkoon jirutti tarkaanfii fudhatanii, in sirreessanii ummata akkatti fayyadamu taasisanii kan jedhu.
kana isa kanarratti warri federaalaa seerallee baasee bakka tokko tokkommutti albuuda eeyyama sadarkaa guddaa jedhamee kasaan kennan jiranii eeyyama kana bulchuu fi kan kennuu qabu naannoodha jenneeti kan fudhannee tokko isa kana seerota albuudaa jiran kanarratti hundaa'uudhaan hojiiwwan yaagamaa hojjetamaa jiranii kana keessatti hanqinoota adda addaa jira fakkeenyaaf eeyyama albuudaa sadarkaa kennan keessatti rakkoo ifittoominaa akka jiru laalleerra rakkoo hirmaachisummaa akka jiru laallee jira asiin dura sektara albuudaatii fi sektara lafaa sadarkaan jiru jidduutti kan gaggeeffamu sektarri lafaa lafa qopheessaa sektarri albuudaa immoo sadarkaan jiru albuuda lafa san keessa jiru irra kaartaa hojjetee qaamolee eeyyami sadarkaa guddaa ta'uu danda'a xiqqaa ta'uu danda'a kan aadaa ta'uu danda'a sadarkaa xiqqaa addaa ta'uu danda'a haala kanaan kan kennu garuu akkuma investimentii kamiyyuu eeyyami albuudaa kennamu qooda fudhattooti naannoo keenya keessa jiran keessatti hirmaachuu qabanii eeyyama investimentii bulchaan sadarkaan jiru keessatti hirmaate lafi bulchiinsi eejensiin himaaxaa eegumsi naannoo galiin koree akkasanii dhaabbattee ifittoomin uumame gandarraa aanaarraa godinarraa sadarkaatti kennamutti ifittoomin uumame akkana deemuu qaba kuni qaama tokko jenneeti kan ilaalle achi keessatti eeyyama kennamu keessa seerota ammallee sirraa'uu qaba jennu eegumsa naannootiin wal qabatee waliigaltee labsii keessa jiru qaami eeyyama albuudaa fudhate tokko oomishee lafa san dee'ee misoomsee akka jirutti deebisuu qabaa jedha mirgaa fi dirqama kaawwame kana keessatti dirqami kuni abbaa eeyyama fudhate qofa ta'uu hin qabu inni eeyyama kenneeyyuu hordofee lafa tana misoomsisuu qabaa yoo kana hordofee haala kanaan hin bulchine taate qaami lamaanuu itti gaafatamuu qaba jenneeti qaawa jennee fudhanneeti inni gama biraatiin kan yoo ilaallu labsii ministeerri albuudaa baase keessa qaawa kan jennee fudhanne oomisha albuuda ijaarsaa fi industirii kan akka amma puumisii kan akka amma kilee jennuun laayimistoon kan jennu jibseemi kan jennu kan dargaggoo oomishee danda'u vaaluu adii kan ittiin goon kanuma akka dhagaa akka ashwaa gaararraa ba'u kan ilaaltan kana laarji iskeeliidhaan yookiin eeyyama sadarkaa guddaa kaampaanota gugurdaaf abbootii qabeenyaa gugurdaaf kan eeyyamu albuudoti vaaluu adiin godhamne kuni dargaggoon teknooloojii salphaadhaan kapitaala xiqqaadhaan oomisha kana oomishuu danda'ani kan jennuun kaabinee bulchiinsa mana marii kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaatii dhiyeessine manni marii bulchiinsa kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa irraan mari'atee dargaggoon kan oomishuu danda'u kuni gara dargaggoota akka deebi'u jedhamee murtaa'ee hojii kana keessa gallee abbootii qabeenyaallee amansiinyee kanallee irratti qajeelfama qopheessine kanallee irratti wixinee qopheessine hojii keessa galleerraa kanarraa kaaneeti seeroti albuudaa haga amma albuuda ittiin bulchaa turre ittiin misoomsaa turre hojii guddaatti hojjetaa turreerraa qaawa akka kanaa kana qabaa qaawi kun immoo labsiin deeggarame qaawota amma mul'atan kun immoo seeraan deeggarame hojiirra ooluu qaba jennee gama kanatti seennee jirra. Investimentii damee kanaa irratti keessumattuu iftoomaa fi qindoomina gama uumuutiin ammas hojiin baay'een akka fuudha. Bakka tokkotti ragaaleen hawaasa biraayis kaanii fi koomeen jirus kan dhugoomsu. Kanaaf investimentii damee kanaa sirnaan hoogganuudhaa fi keessumattuu isin abbaa albuudaati akka bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti qabeenya kana akka hooggantaniif itti gaafatamummaan seeraa isiniif kennamee jira jechaadha biiroo keessaniif. Keessumattuu damee albuudaa fi enerjii irratti kallattiidhaan isin ilaallata. Gama kanaan maaltu hojjetamaatiin jira? Bu'aan argamaatiin jiru waan gamiiftooma qaba. Bara darbe 2009 keessatti qorannoof qo'annoowwan sadarkaa adda addaatti sakatta'iinsa gaggeessineef investimentiin hojiiwwan albuudaa kun albuudii gahee diinagdee keessatti taphachuu qabu shoora taphachuu qabu taphachuutti hin jiru. Tokkoffaa seerri albuudaa seerri eegumsa naannoo seerri galii mootummaa seerri lafaa wal qabatu albuudi kan argamu lafa keessatti albuudarraa galii guddaadha kan argamu albuudi immoo eegumsa naannootiin wal qabata seerota kana eeganii deemuu irratti bulchuu irratti hordofuu irratti rakkinni bal'aan akka jiru kan ilaalle sakatta'iinsa bara darbe gaggeeffame qorannoon adda addaa gaggeeffamee jira biiroo bishaanii biiroo keenyaan gaggeeffameera abbaa taayitaa naannoo jijjiirama qilleensaaf bosonaatiin gaggeeffamee jira
gama komishinii naamusaa farra malaammaltummaallee rakkoowwan jiru irratti qorannoof qo'annoon gaggeeffamee jira. Kana dabalatee cuunfaa isaa yoo laallu itti fayyadamii qabeenya kanaa haqa qabeessummaa irratti itti fayyadamii bulchiinsi qabeenya kanaa maxxantooti karaa adda addaatiin harka keessaa qaban jiraachuu isaanii arginee irra geennee kanarraa ka'uudhaan sirreeffama adda addaa tarkaanfii adda addaa fudhachuu jalqabnee jirra. Kana gochuudhaaf tarkaanfiiwwan haqi isaa fudhannee jira. Fakkeenyaaf eeyyamoota gara 600 ol ta'an kan sakattaane keessa sadarkaa godinaaf sadarkaa naannooletti eeyyamoota gara 204 akka qabnu. Sababi isaa keessattuu eeyyamoota hojiiwwan kireesharii irratti bobba'anii investimentii naannoo kana bobba'anii kan lafa fudhatee yeroo dheeraaf adoon misoomsiin hafe jira. Kan lafa fudhatee hojii biraarra hojjetaa ture jira. Kan oomisha jalqabee immoo oomisha sanii dhosse jira. Oomishuma albuudaa seera gabaasa haala saniin gabaasuu kan dhabe. Rakkoo kana ka eegumsa uummata irratti immoo dhiibbaa adda addaa kan fide jira. Kana irratti tarkaanfii haqisaa, tarkaanfii of eeggannoo, tarkaanfiiwwan adda addaa fudhannee gorsalleen kennine haala kanaan qabannee itti deemuu jirra. Kuni albuuda qabeenya uumamaa qabeenya uummataa irratti kan gaggeessu. Akka investimentii oomisha mukaa, investimentii oomisha waraqaa, investimentii oomisha adda addaati muti. Kana irratti fedhii adda addaa waan jiruuf kan irratti tarkaanfii kana fudhachuu jalqabnee irraa hanqinoota adda addaa bulchiinsa irratti eeyyamii federaalaan kennamu, naannoon kennamu, kan godinaan kennamu sadarkaa hunda irratti rakkoo akka qabu bulchuu irratti rakkoo akka ilaallee jirra. Kanarraa kaanee tarkaanfii fudhachuu jalqabneerra. Qaamni biraa hoo eeyyama kennu qaamni biroo immoo tarkaanfii fudhachuudhaan eeyyama san diiga. Wanta akkanaa kun walitti bu'iinsa seeraattis jira jechaadha. Gam tokkoon investimentii qabeessa jajjabeessina jenna. Gam kan birootiin investimentii ulaagaa guutee waa mara guutee naannoo kabajee aanaallee kabajee godinallee kabajee dhufuratti gam kan birootiin dhiibbaa yoo mul'atu agarra. Kanaaf akka fakkeenyaatti bakka tokkos kaasuun hin danda'ama. Ragaaleen akka mul'isanitti jechaadha kireeshar fakkeenyaaf albuuda faana wal qabataa albuuda ijaarsaa faana wal qabataa naannoo kireesharootaa kanneen irratti shawaa kaabaa aanaa adaltuu fa'aa fudhachuu hin danda'ama. Investimentii eeyyama kennan eeyyamni kennamee fi kireesharii irratti bobba'amee hojiin hojjetamu irratti erga hojii keessa seenameen booda dimaamitiin kanaan dhootuun kanaaf dhoofamu uummata irratti dhiibbaa uumamee jira. Kanatti jedhuun komiin hawaasa biraa ka'uu fi akkasumas caasaa hawaasa bulchuu irraa ka'us jira jechaadha. Investimentii tokko osoo hin kenniniin duratti keessumattuu albuudni bakki dhukaatu itti barbaachisu fanjii itti barbaachisu waan jiruufi hangam gadi qulqulleeffameeti ilaalama hangam xiinxallama kun sirna bulchuu faana waan wal qabatuuf naannoo sanitti sakatta'iinsa hangam gaggeeffama. Amma kuni dhugaadha jira. Maarraa ka'aa yeroo eeyyama albuudaa kennanu hirmaachisummaa uummata naannoo sanii ifittoomina uumanii manni marii albuudaa sadarkaan jiru karaa guutuu ta'an keessatti hirmaate irra maratanii kennuurraa ka'a rakkoon kun. Kanaafuu kana kan tokko seeraan wal qabata jenne. Inni lammaffaan qooda fudhattoota adda addaa jira jennee jirra. Albuudi yoo lafa keessa waan jiruu fi albuuda yoo oomishan lafa, bosona, qilleensa, bishaan waa hedduudha wanni gara gaggala yoo kanan qotii yoo kana hojjetin albuudi argamu. Kanallee keessatti of eeggannoon barbaachisaadha. Teknooloojiin akkama fanjiiwwan adda addaa kasaan itti fayyadaman kun dursuma yeroo sakatta'iinsa naannoo EIA kan jennu environmental impact assessmentiin dhagaan naannoo sanii teknooloojii kamiitiin kan bahu maashinoota kana qofaan bahamoo kan biraa dabalataa yoo isa dabalate immoo hagam itti fayyadamuu qabanii kan jedhamulleen ogeessotaan ilaalamuu qaba. Qabeenyi kun qabeenya uumamaa waan ta'eef qabeenya fedhiin nama adda addaarra waan jiruuf karaa adda addaatiin oomishanii waan hin finneef kanarraa ka'uudhaan sadarkaa teknooloojii amma fanjiiwwan adda addaatti fayyadaman kanaan ilaalanii meetira meeqarratti kiloomeetira meeqarratti dhiibbaa manarratti ijaarsa adda addaarratti fida jedhamee addaan baasuu waan dhabanuuf kanarraa ka'uudhaan rakkoon gama hunda lamaanuu jira jechuu dandeenya. Tokko abbaa eeyyamaa fudhatee ittiin deemullee lammaffaa haalli kennaa eeyyama albuuda saniillee sadarkaa isaa eeggatee qorannoowwan dhiibbaa naannoo sakatta'iinsa dhiibbaa naannootii wal qabu sirriitti sadarkaa isaa eeggatee waan hin kennineef kanarraa ka'uudhaan uummatis yennaa miidhaa irra ga'u
miidhaan gama awwaaraatiin dhufu jira gara gama sagalee amma kun fanjii kanarraa dhufu jira kan mana tarsaasu illee jira warri keemikaala adda addaa illee itti fayyadamu jira kanarraa ka'uudhaan rakkoo adda addaa yoo isaan irra gaanu yeroo isaatti dhaabsisan jira rakkoo irraa ka'aniiti jechuudha kanarra geenyee qorannoo irratti sakatta'insa irratti beekumsa irratti dhiibbaa inni fidee fi bu'aa haga ammaa hojjetamee fi kan hunda wal bira qanneeti kan ilaallu diiwtii firii galfatan jiran qaraxaala maashinoota adda addaa galfatanii hojii biraatiif bobbaasan seera alummaan naannoo kana keessa jiru asiin amma kajenna akkuma jiru ta'ee jechaadha bojaarso akkuma jiru ta'ee tariti albuudni qabeenya guddaadha biyyi guddachuu qabdi ijaaramuu qabdi waan tokkodha abbootii qabeenyaa kallattii maan akkaatuma eeyyama fudhatanii hojjetan jiru jechaadha keessumattuu gama albuuda ijaarsa kanneen qopheessuudhaa fi ijaarsaa fi tolchuutiin kan jettan kaawwan akkuma kira sassaabdonni jiranii isaan misoomaa ta'anis jiru jechaadha akkaatuma eeyyama fudhatanii kireesharoota kanneen galchanii maashinaroota kanneen galchanii adeemsa keessa amma rakkoo nama duratti ibsitan sun yommuu dhufu haala ittiin hojii dhaaban jiru jechaadha. Abbaan qabeenyaa sunis soo kan dhaabu taate kisaaraa isarra ga'uuf tariitii rakkoo isarra ga'uuf eenyutu itti gaafatama. Kanarratti amma investimentiin hojiiwwan albuudaa jennu kun godina hunda keessa jira albuuda akka naannoo keenyaatitti albuudi facaatii adda addaa kan jiru eeyyamuuti sadarkaa aanaatti kennamu jira godina kennamu jira naannoon kennamu jira mootummaan federaalaa illee kennamu jira albuudoti kun qilleensa irraan baanu lafa keessaa baanii bosona keessaa baanii hin madaalamanii kamtuu diinagdee keessa gahee olaanaa qaba kam dursuu qabna jedhameeti mootummaan labsii keessalletti dambii keessalletti kan ilaalamu bu'aa asirraa argamu biyyittii kanaaf kana caala jedhamee investimentiin kennama. Investimentiin kun dhiibbaa naannoo irratti yoo fidu dhiibbaan sun dhiibbaa gosa kamiitii kan jedhu qaama dhimmi ilaaluuf immoo gabaasa gochuun barbaachisaa ta'a abbaa eeyyama kenneef qaama eeyyama kenne kun yeroo jedhame keessatti hordofee to'atee ilaalee madaalee dhiibbaa dhufu kan addaan baasee yoo tarkaanfii irratti hin fudhanne ta'e haga lubbuu namaatitti jira boollee adda addaa kan lubbuun namaa awwaara leennaa jeen oomisha qonnaan bulaa maallaqa miliyoonaan lakkaa'amu miliyoona dhibbaan lakkaa'amu kan biliyoonaan lakkaa'amu illee kan qoratamee dhiyaatee jiru jira badii adda addaa kan gaggeeffamu qaama eeyyama kenne kun gabaa yeroo yeroodhaa yeroo hordofu miidhaa hawaasa irratti gahe miidhaa lafarra gahe bineensa irra gahe biyyee irra gahe bishaan irra gahe keemikaala adda addaa gahe yoo tarkaanfii ittiin fudhanne ta'ee kan turu taate dirqama qaamolee adda addaa karaa adda addaatiin badiin kun dhaabbachuu qaba jedhamee bakkitti tarkaanfii fudhachuu jalqabne illee jira irraa dhaabsinya illee jira maafi badii lubbuu namaatiin wal bira qabatu misooma naannoo saniitii kan isaan kennanuuf keemikaala isaa itti fayyadaman lubbuu namaatii sodaa guddaa keessa yoo jiraate akka investimentii biraatitti muti investimentii albuudaa tokkoffaa qabeenya uumamaa irratti kan gaggeeffamu investimentii qabeenya uummataa irratti kan gaggeeffamu investimentii qabeenya mootummaa irratti kan gaggeeffamu akka industiroota adda addaatii muti kanaaf qabeenyi kun ofillee badaa uummatallee yoo balleessu ta'e qooda fudhattoota sadarkaa adda addaa jiru wal dubbisaa deemuun gaarii taati qaama dhimmi ilaaluu fi yeroodhaan dabarsuun gaarii taati qaama sun yoo tarkaanfii fudhachuu dhabaate garuu gara tarkaanfichi deemuun dirqama ta'a lubbuun namaa hambisuu qabna waan ta'eef lubbuu namaatiin bakka wal qabatu argineerra lubbuu qabeeyyii adda addaatiin qilleensaa wal qabatu arginee jirra kana hunda fakkeenyuma faa fudhannuti bara darbee ji'a torbaaf eeyyama hojii albuudaa kamiyyuu hojiiwwan albuudaa kamiyyuu babal'ifachuun innis ta'uu danda'a dabarsuu ta'uu danda'a ji'a torbaa oli dhaabsinyee jirra sadarkaa naannootiin marii guddaa gaggeessine qabeenya uummataati qusamuu qaba seeraa fi haqa qabeessaan itti fayyadamuu qabna rakkoo guddaa jira kiraa sassaabdummaa guddaa jira akka biyyaalletti sodaa guddaa bakka itti jirutti investimentiin kun dhaabbate kan immoo hojjetu kun akka itti fufu kan seeraan hojjetamu jira kan muuxannoo gaarii sadarkaa gaarii hojjetamaa jiru jira kan uummataa walii galanii misooma naannoollee walii galanii dargaggoo hirmaachisanii warri hojjechuu jalqabanii jira akka muuxannoo gaarii illeetti kan fudhannee jirru ammatti hundi isaaniituyyuu maxxantummaa kiraa sassaabdummaa keessa jirra jechuu hin dandeenyu oomisha adoon dhufsin galii mootummaa royaalitii galchuu qaban dargaggoo naannoo sanii warri qaxaree hojjechiisu
warri sadarkaa kana sadarkaa gaarii irra jiru jira. Warri saamicha cimaa hanna cimaa gaggeessuu jiran kan seeraa dhiyaatan kan lafa sande'anii misoomsuu qaban ogeessota sadarkaa adda addaatiin qoratanii dhiyeessine jira. Kanaaf dhimmoota kanarratti manni marii albuudaa keessattuu bara 2009 sirriitti wal dubbisuu jalqabnee jirra. Rakkoon guddaan achiin dura ture haga ammaa jalqabbiirra kan jirru malee hojiin sakatta'insi naannoo kanaa ammallee kan itti deemu ta'a. Dhiibbaan inni naannoo irratti geessuu fi akkasumas dhala namaa irratti geessu faana wal qabatee hawaasa irratti darbee keessumattuu bakka hawaasa albuudni kabajamoon baafamuu fi misoomfamuu faana wal qabatee hawaasni baay'ee bakka itti miidhamee jira jechaadha. Qaama isaa irratti, dhaloota irratti, beelada isaa irratti, jiruuf jireenya waliigalaa hawaasichaa irratti haalli ittiin dhiibbaan uumamee jira. Kana dhiibbaan uumame jedhanii callisuu qofti osoo hin taane dhiibbaa fi rakkoo uumame kanaaf qaama rakkoo dhaqqabsiisan gaafachuudhaaf seeraan gaafatame qaamni miidhame immoo waan argachuu qabu akka argatu gochuutiif hawaasa maddii biiroon keessan hangam dhaabateera. Kanarratti dhugaadha keessattuu godinuma Gujii yoo fudhanne godina albuudii kabajamoon keessatti argamu albuuda akka tantaalemii akka emeraaldii kan sookoo waggaa dheeraaf keessatti oomishamaa turee jiru. Kaampaanooti naannoo san jiran kan waggaa umurii waggaa 60 qaban jirani kan waggaa 20 qabu jira kan waggaa 30 qabu jira. Ammatti irra dhaabbannee keessattuu bara darbee asii qorannoowwan adda addaa yoo gaggeessinu isaan keessaa warri keemikaala akka addunyaatitti labsii waan dhooggaman akka biyya keenyaatitti labsiidhaan keemikaalli kanaa kun oomisha albuudaa sadarkaa kamiyyuu kan aadaa ta'uu danda'a kan ammayyaa ta'uu danda'a kan sadarkaa guddaa ta'uu danda'a fayyadamuun qaban ta'ee labsiin taa'e kasaan itti fayyadaman arginee jirra. Keemikaaloti kun miidhaa uummata irratti, miidhaa horii irratti, miidhaa lafa irratti, bosona irratti, bishaan irratti ni dhaqqabsiisanii jiranii. Kana qorannoo adda addaatiin ilaallu jirra. Kanaaf immoo seerri jira. Investimentiin kamiyyuu kan albuudaa ta'uu danda'a, kan biraalee ta'uu danda'a. Miidhaa uummata irratti gaggeessuu hin qabu. Keemikaalota seeraan dhoowwaan itti fayyadamuu hin qabu. Itti fayyadaman immoo seeraa itti gaafatamuun dirqama ta'a. Seerri eegumsa naannoo, labsiin albuudaa, labsiin investimentii kana ifaatti lafa kaa'ee jira. Isa kanaafi miidhaan gama bishaan irratti gahe kan yeroo dheeraaf uummata irra gahuu danda'u kan bosona irra gahe kan namarra gahe kan bineensa horii irra gahe kuni yuunivarsiitii adda addaa illee akka qoratamuu fi qaamolee adda addaatiin qoratamee akka adda bahu hojiin jalqabamee jira. Ogeessoti keenya sadarkaa naannootitti kan jiranu qaamolee adda qooda fudhattoota waliin qoratanii dhiyeessanii jiranii hagga biyya alaatiitti laaboraatooriidhaan saampiliin kan ergamee kan ilaalamu jira. Inni biraamma naannoo tantaalemii albuuda tantaalemii yoo ilaalle gara albuuda 4 of keessaa qaba. Cararaan uyyuun sodaachisa achi keessatti. Biyya kana keessatti abbaan taayitaa cararaa kan to'atu kan bulchu jira. Waggaatti yeroo 2 achi deemanii kan qorataa turan jiranii kuni yeroo gabaasa isaanii akka nu dhiyeessan sadarkaan irra jiru akka ilaalamu jennee jirra. Albuudotuma keessaayyuu kan keemikaalli naannoo sanitti uummatarra miidhaan gaggeessise. Kanaafi seeraan gaafatamuu isaanii akkuma jirutti ta'ee dursa qoratamee beekamuu qaba. Miidiyaaleen kan dhiyaate kan waraabamee jira. Gama biiroo keenyaanis qaamolee dhimmi ilaalu hundaaf dhiyeessine ofii keenyallee fi qorannee yuunivarsiitoota biraallee qaama addaa indipendentii qaama ta'een akka qoratamu dhiyeessinee jirra. Kuni sadarkaatti ilaalamaa jira. Isa qofaa miti kan bira. Fakkeenyaaf kaampaanooti warshaa simintoo adda addaa qaban konkolaataa yeroo tokkoon guyyatti konkolaataa 80 dhibba oobruu qonnaan bulaa keessa awwaara guddaa kaasanii kan sochoosan jiran. Kuni labsiidhaan dambiidhaan dhoowwama. Maafi yookiin boottee bishaan fudhatee bishaan naannoo sanatti gallakkisee awwaara kana dhoowwuu qaba. Yookiin sadarkaa daandii irra deemsanii sadarkaa inni awwaara kaasee hin dandeenyetti geessuu qaba. Biyyeen lafaa ka'ee oobruu qonnaan bulaa irratti midhaan isaanii miidhaa guddaa irra gaggeesse kan qoratamee dhiyaate jira. Kunis
karaa kanaan akka dhaabbatu yookiin lafa gabaabaa yoo ta'e boottee bishaaniitiin awwaara kan kaan akkuma daandii baasu awwaara uummatarraa magaalarraa namarraa bishaan itti naqu kun seera biratti jira. Karaa kanallee hojiin jalqabne jira keessattuu haaromsa gadi fagoo bara darbe gaggeessine asi eessa turre amma eessa jirraa miidhaan gama kanaan jirumaanii hojii albuudaa oomisha albuudaa kuni bu'aa guddaa biyyattii kanaa buusu jira. Fakkeenyaaf waggoota 5 darban keessatti GDP tokkoffaa fi lammaffaa waggaa ganaa kana keessa yoo ilaallu sharafa biyya alaa doolaara Ameerikaa biliyoona 10 oli sharafa biyya kanaa argamsiisee jira. Kan naannoo keenya keessaa bahu qofa. Galiin gala yoo ilaallu miliyoona 300 oli galii ta'ee jira. Adoo hanni kun jiru, adoo saamichi kun jiru, adoo kiraa sassaabdummaan kun jiru diinagdee keessatti kana kan taphatu jiru. Bara kana immoo saamichaa fi hanna kanarratti tattaaffii gooneenii qabsoo gaggeeffameenii kana haala kanaan qabannee itti deemne kanaa oli diinagdee keessa gahee guddaa taphata. Carraa hojii uumuu yoo ilaalle waggaatti 100,000 oli dargaggoon gurmaawanii miiliyoonera ta'u jirani. Akka waliigalaatiin miliyoona 100 lakkoom qabeenya horatanii gara investimentii biraatti deemuu jirani. Kanaaf albuuda kana seeraan itti fayyadamuu qabna, bulchuu qabna, qabeenya waliiniiti, qabeenya dhala dhufuullee qooda fudhattoota hundi asirratti hirmaachuu qabani jenneeti. Kana akkuma jirutti ta'ee bu'aan kun akkuma jirutti ta'ee miidhaa uummata keenyarra warri gaggeessu beekan mirgaaf dirqama isaanii yeroo walii mallatteessan keemikaalota dhoowwaa ta'e katti fayyadaman seeraa itti gaafatamuu qabanii. Keemikaalota garii addunyaa faarratti dhooggan biyyatti seeraan kan dhooggame fayyadamuun kun yakka. Uummanni nama tokko lamaa miti nama hedduu qaamni isaa miidhamee kan dhalate horiira miidhaan kan gahe OBNs gareen OBNs naannootti argame ragaan uummata gaafatee fi odeeffannoon uummata irraa argame kan dhugoomsus kana. Kanaaf qaamni qoratu akkuma jirutti ta'ee jechaadha. Rakkoon uumame garuu ifaan ifatti kana faana kan wal qabatu ta'uusaa hawaasni ifatti kaaseera. Kana kaa biiroon keessan akkamitti ilaala? Kanaaf immoo hawaasa cinaa dhaabbachuudhaaf seeraan qaamni kana balleessaa akka gaafatamu gochuudhaaf maaliin qophaa'aa jirtan kan jennuuf kanaaf. Kanarratti iftoomni maal jiru maalidha Bojaarsa? Kanarratti rakkoon yeroo dheeraadha kan ture. Waggaa tokkotti muti kun kan uumame waggaa lamatti muti. Asiin dura yeroo dheeraaf yeroo oomishaa turan keemikaalli kun yoo biyya keessa galu qaama mootummaatiitti eeyyamee kan galchaa ture. Keemikaal merkuurii jedhamu. Merkuurii jedhamaani. Inni merkuurii nuti jennu kun akka biyyaalletti akka addunyaatitti hojii biraarra oolchuu hin danda'ama of eeggannoodhaan garuu albuuda biyyee keessaa baasuudhaaf albuuda bishaanii fi biyyee addaan baasuudhaaf albuuda dhagaa keessaa baasuudhaaf biyya kana keessa galee dhaabbati kanatti fayyadamaa ture jira. Dhaabbata kana hojiirraa dhaabnee jirra. Akka hojiirraa dhaabbatee seeraaf dhiyaatu murteessinee jirra. Qaamoleen seeraalleen kana qorachuu jiran. Qaama eeyyama fudhate qofti sun taane qaamni eeyyama kennesse. Itti gaafatamummaa gama itti gaafatamummaatiin wanta addaan baaftanii fi iftoomni naannoo kana irratti uumtanii maalidha akka biiroo keessanitti? Kanarratti keessattuu bara darbirraa jalqabee tarkaanfiin fudhatamaa ture abbootii qabeenyaa abbootii eeyyamaa qofaa miti. Ogeessota naannoo kanarra rakkoo uumanirra irratti gaggeessitoota naannoo kanarratti rakkoo uumanirratti maxxantummaa kiraa sassaabdummaan kun caasaa kennaan kan wal qabatu harka wal keessaa qaban caasaa kennaan wal qabata. Gaggeessitooti seeraaf dhiyaatanii mana hidhaa jiran shakkamanii dhiyaatan jiran ogeessoti hidhaman jiran. Aanaarraa jalqabee haga ministeeraatitti jechuudha. Albuuda kabajamoo tokko bara 2009 keessa argattaniirtu. Argamee jira yookaan argattaniirtu yookaan argamuu isaa mirkanaa'ee jira. Himaraaldi jedhama. Mee maalidha? Albuudi kabajamoon kun bara darbe 2009 keessatti kan argame akka addunyaatitti emeraaldiin albuudota adda addaa jiranii garuu kun kwaalitii isaa gatiin isaa bu'aa inni qabu akka addunyaatitti sadarkaa tokkoffaadha.
instituutiin yookiin dhaabbati jeemoloojii Ameerikaa akka addunyaatitti beekamtii albuudaaf kennu addunyaa baga gammaddanii Afrikaa baga gammaddanii Itoophiyaa fi Oromiyaa baga gammaddan jedhameeti Oromiyaa keessatti kan yeroo jalqabaatti argame gatiin isaa giraamii tokko doolaara Ameerikaa 2,000 3,000 gara birriitti yoo dee'isan inni gireediin sadarkaa tokkoffaarra jedhama giraamii tokko yeroo 30,000 40,000 gurguramu jira sadarkaa adda addaati kan qabu addunyaa keessa sokolleen walittan albuudota addunyaarra jiran keessa congratulation jedhameeti addunyaadhaaf baga gammaddan jedhameeti akkamitti argame jalqabamuun inni kun godina Gujii keessatti aanaa Sabbaa Boruu keessatti kan argame waldaalee aadaadhaan hojjetamu kan argatan yookiin ogeessota adda addaatiin biyya keessaa biyya alaatiin qoratamee adeemteen albuuda arganii albuuda kan arganii albuuda kana ulfinna isaa kwaalitii isaa ilaalanii qabatanii fidanii haga ammatti waldaaleen gara 12 irra gurmaawanii jiranii achitti kan argame biyya alaa biyya keessatti laaboraatooriin ilaalame akka addunyaatitti albuuda argame hin beekne gatii illeenii. Obbo Jaarsoo Deemaa ittaanaa hoogganaa biiroo bishaanii albuudaa fi enerjii Oromiyaa gaafilee muraasa qophiif toomaatiif CDSF deebii kennitaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu isin galateeffadha. Galatooma.